obbo Taayyee Danda'a paartii badhaadhinaa Oromiyaa irraa egaa dhimmoonni irratti mari'annu keessumaayyuu yaaddoo addunyaa kan ta'e dhimma koronaa fi akkasumas akka paartii badhaadhinaatti hojiilee hojjetamaa jiranii fi haala yerootiin kan wal qabsiisan obbo Taayyeen baga nagaan dhuftanii. Ayyee baga nagaan dhufte. Egaa kun amma kaasee yaaddoo guddaa akkasumas biyya keenyattis lakkoofsa uummataa dabalaa jira dhibeen koronaa kun rakkoo guddaa ta'aa jira. Mee hojiileen akka paartii badhaadhinaatti akka Oromiyaatti hojiileen hojjechaa turtan maal uummata kana rakkoo kanarraa baraaruudha. Ammas immoo maalitti jirtu mee achirraa jalqabnuuti. Baay'ee gaariidha. Dhibeen koronaa kun akkuma addunyaatittuu dhibee hamaadha. Biyyoota gurguddoo humna qaban akka Ameerikaa, akka biyyoota Awurooppaa hagam akka miidhe diinagdee isaanii sirna fayyaa isaanii hagam akka qormaata keessa galcheen beekamu. Nu biratti immoo gaafa fidduu tokkoffaa aadaan hawaasa keenyaa walii wajjin jiraachuun gaafa cidhaa gaafa du'aa walitti dhufuun walitti baay'achuun gaafa amantii kunniin wajjinoo walitti qabdee ilaaltu dhibee saniif baay'ee saaxilamaa ture. Deebi'ee ammoo diinagdeen keenyas diinagdee biyya saniitii wajjin waa walgituu miti walirraa fagoodha. Ammoo sirni fayyaa keenyas dhaabbanni fayyaa akka biyyaatittis ka qabu akka naannootittis ka qabu humni isaan qaban humni namaa isaan qaban meeshaaleen yaalii tajaajila wal'aansaa isaan qaban sanii wajjin walitti ilaaltu baay'ee rakkoo ture jechuudha. Kanarraa ka'ee gaafa wanni sun dhufu hooggansi mootummaan yoo ta'e paartii badhaadhinaatiin an hoogganamu paartiin badhaadhinaatis mootummaan isaan hoogganamus wanni kun uummata keenyaaf yaaddoo guddaa ta'u jala muree ilaalee jechuudha. Akkamitti qolanna ka jedhullee sirriitti gattaa'ee akka ormi godhe sirba akka ormaatti sirbinaan morma nama jal'isaa waan jedhaniifi namni baay'een aktiivistoota jechuu dandeechaa eenyu jechuu dandeechaa cufaa jedhan ammuma galchaatii nama manatti. Nama kana manatti galchinee waan immoo fuunee achitti nyaachisnuu hin qabu. Argitee qorichi nama biraatiif hojjetu nuuf hin hojjetu. Soo maal haa goonu jennaan mala ittiin ofirraa waan kana ittisnu tokko walirraa faffagaachuu manneen barnootaa bakka ijoolleen silaa walitti baay'inaan dhufan sun walitti baay'ina namaa bakka fidan manneen amantaa kunniin akka tajaajila san akka barbaachisanitti wannoo san akka dhiisan manneen barnootaa akka cufaman yuunivarsiitii haayiskuulii elementarii kunniin ijoolleen akka galan goon tiraanispoortii akka duraanii sanitti odoon ta'in wadhakkaadhaan hir'atee akka fe'amu goon gabayaan akka addaan faffagaatu goon hojiin immoo akka hin dhaabbanne goon warshaalee keessatti maaliif hojiin sun isoo dhaabbate innis deebi'ee balaa biraa qabatee dhufa waan ta'eef soo kana hunda achiin akkasitti goonee gubbaarraa muummicha ministeeratti irraa qabee sadarkaa naannootitti sadarkaa godinaatitti sadarkaa aanaatitti koreewwan kana to'atu koreewwan kana ittisu ijaaramee jechuudha haga gandaa gabbu'ee sun maal godhee waa hunda caalaa hubannoo uumuu irratti xiyyeeffanne miidiyaadhaan isinis akka gochaa turtan moontaarboodhaan mini miidiyaadhaan manaa manatti deemnee karaa caasaa keenya karaa caasaa mootummaatis karaa caasaa paartiitis caasaan miseensi paartii keenya yoo xiqqaate nam tokkichi tokko dura ofii hubachuu akka qabu lammaffaa immoo yoo xiqqaate nama 10 ollaa isaa jiru naannoo isaa jiru hubachiisee balaa kanarraa of baraaruu akka qaban itti immoo akka qabu karaa caasaa qabnuun itti himne jechuudha akka nagabbuun. Miidiyaa irrattis hojii gaariin hojjetame haa ta'u malee ammallee magaalotuma gurguddoo yoo fudhannu deebi'ee uummanni yeroo ammaa kana daandiitti ba'ee haalli karaa ittiin of eeggannoon gooneen sochiin garaagaraa godhamaa jira. Baadiyyaattis yoo fudhattu ammas mallattoon akkasii bal'inaan mul'ataa jira. Sarara darbee labsiin yeroo muddamaas labsamee jira. Qabatamaan garuu akka amma ittiin kanatti hojiirra oolee jechuu dandeenya. Ammallee mallattoon jira uummanni daandiitti ba'ee jira. Dhibichi immoo namoonni kanaan qabaman kanaan duraa caalaa dabalaa dhufee jira. Asirratti kan hubadoo maal hojjechuuf kan itti jirtan? Yaa kun dhugaadha. Waan hin hojjenna jennee qabanne hunda nus hojjenne hin jennu wanni harca'u hin jira. Ammoo oduma hojjetamu labsiin yeroo adattamaatis bahee jira. Seeruma kanaa'u gara qaama nageenyatiinis irra caalaa immoo qaamni uummata
waan jedhame san akka jedhametti hojiirra oolchuu irratti darbee rakkoon jira. Hojiirra hin oolle garuu wanni jedhu jechuun akka waliigalaatitti yoo ilaallu uummanni kun biyyi kun biyya uummata miliyoona 100 fi miliyoona 10 qabu. Biyya ammana gahu kana keessatti dhibeen kun amma inni mul'ate. Waan kanaan du'e gara nama 4 akkana moo 3 akkana. Ammoo kan waan kanaan qabames aga nama 200 akkas reefu. So baay'ee miti jechuudha yoo ilaaltu. Maaltu kana godhe yoo jenne akkanumaan hin taane. Wanni baay'een hojjetamee jira. Wanni harca'ee mul'atu akkuma jirutti yoo ta'e effectively waan hojjetameef wanni bu'aa qabu. Wanni itti himame sun uummanni harka dhiqachuu isaati irratti, walirraa faffagaachuu isaati irratti, maaskii godhachuu isaati irratti waan silaa itti himame san raawwachaa jira jechuudha. An harcaasee jiru magaalaa Finfinneettis waan arginu jira. Adaamattis waan arginu jira. Eessattuu bakkee darbee mul'atu jira. Dhibeen kun immoo bal'inaan mul'achuu dhabuun isaa mataan isaa wanni kun biyya keenyatti xiqqoo laafadha ka jedhus yaadni akkasii waan dhufe fakkaata. Hedduu kan ammoo guyyaa tokkotti namni 17 itti aanee namni 25 baay'een isaanii biyya alaarraa ka dhufan ta'us wanni kun waan nama yaaddeessu jechuudha. Kanaaf ammas nu caasaa duraan qabnu sun akkasumatti sochoofne karaa mootummaatis keessattuu amma deeggarsa walitti qabuudhaan warra harka qalleeyyii qarqaaruudhaan hubannoo kana uumuudhaan seera immoo labsii yeroo ariifachiisaa keessatti bahe bakka warra du'aa akka namiidhaan bakka cidhaa wanni sun bakka gammachuu bakka boo'aa waan akkanaa kan bakka amantii waan akkanaa kanatti namni walitti baay'achuu akka hin qabne gaafa gabaa bahee galu qulqullina barbaachisu eeggannoo barbaachisu godhuu akka qabu bakka gabayaatitti fageenya walirraa eeggachuu qabu akka eegu san karaa qabnuun itti hojjenna. Garuu immoo manaa manatti wanni nu hojjenne manaa manatti nama miliyoona 30 ol bira geenye jira. Karaa caasaa mootummaatis karaa caasaa paartiitis wanni kun hamaa akka ta'e. Achi keessatti immoo rakkoon duratti akkasiin jedhe koronaa qofa waan hin taaneef koronaadhaan wajjin wal qabatee diinagdeen balaarra bu'uu waan danda'uuf oomishtummaan keenya akka gadi hin jenne bakka jirutti namni hundumtu keessattuu qonnaan bulan keessattuu warri warshaa keessa hojjetu eeggannoo barbaachisu gochaa oomisha barbaachisu immoo dabalaa sirriitti humna guutuun hojjechuu akka qaban kallattii qabannee bakka hundatti hojjetamaa jira. Koronaan cinatti uummata kana tasgabbiidhaan karaa bilchina qabuun paartii keessan keessatti qulqullina uumtanii ceesisuudhaan wanti amma itti jirtan maali jechuu dandeenya? Waa hunda caalaa ka dursu garuu fayyaa uummataati. Paartiin ka ijaaramu uummataaf yoo uummanni hin jirre paartiin hiikoon qabu. Miseensi paartii keenya xiqqaanis guddaanis hooggansis miseensi gajjallaa jirus han inni beekuu qabu waa hunda ka dursu uummata. Kanaaf bakka jirutti ofiis uummatas dhibee kanarraa baraaruuf halkanii guyyaa hojjechuu qabu. Maal gochuu akka hin qabne waan kallattii ogeeyyiin fayyaa kennan harka dhiqachuurraa qabee walirraa faffageenya barbaachisu eeggachuurraa qabee gaafa gabaa dhaqan gaafa mana amantaa dhaqan bakka kan maal gochuu akka qabu maaskii godhachuurraa qabee so kan hunda dura ofii beekee ammoo nama biyya alaatirraa dhufan nama dhibee kanaan shakkaman hammeenyaaf odoon ta'in fayyaa isaaniitiifis fayyaa hawaasatiifis jecha qaama laalchisutti qaama nageenyatitti warra fayyaatitti eeruu kennuurraa qabee ofii isaatirraa ka'ee waan kana godhuu qabu. Yoo ofiifuu balaarra bu'e uummata baraaruu fedhee of kennuutu irra jira jechuudha. Dandeenyaan uummannis innis baraaramuu qabu. Yoo sun dadhabame garuu inni badee uummanni baraaramuu irra jira. Kallattiin nu qabannee deemnu kallattiin gubbaarraa kenname kan akka miseensatitti yoo dhuguma uummata kanaaf dhaabbanne ka jedhu taate dhiiga kennuurra qabee fakkeenyaaf amma waan kanaa wajjin wal qabatee namni sodaatee wal tuttuqqii maal kanarraa wal qabatee amma namni konkolaataan dha'u jira dubartiin deessu jirti daa'imni dhiiga hanqatu jira dhalatee kana hundumaa rakkoo waan jiruuf hooggansa keenyarraa qabee miseensa keenyarraa qabee sadarkaa jirutti dhiiga kennee uummata kan rakkoo hamaa kana keessa ceesisuu qaba jenneerra. Rakkoon nuti jiru garuu kana qofa miti haala yerootii wajjin wal qabatee rakkoon nuti jiru bal'aadha. Koronaan kun wanni inni fide tokko rakkoo diinagdee wal qabatu wanni nuyi alatti baafnee gurgurru
baay'een isaa ekspoortii irratti biyyoota wajjin daldala waan ta'eef biyyoonni daangaa ofii cufan waan ta'eef sochiin diinagdee biyya baay'ee keessatti dhaabbate waan ta'eef kun rakkoo qaba. Wanni nu impoortii goonu biyya biraati irraa dhufa waan ta'eef sunis akkasumatti rakkoo mataa isaa qabaata. Ofii keenyaafis namni sodaarraa kaka'e bakka hojii bahee hojjechuu dadhabe oomishtummaan tajaajila kennuu noo dhaabbate kun deemee balaa beelatti nu saaxiluu waan danda'uuf rakkoon diinagdeen keenya duraanuu hin beekama haga sadarkaa markabni hatamuutitti gahee ture haga piroojeektii mootummaa hundi qaama murna xiqqaa jala oolee maqaadhaaf qofa deemee diinagdee guutuun kaazinaan duwwaa ta'utti deemee ture bakka sanirraa home grown economic policy imaammata diinagdee biyya keessaa dhalate isa bocnee addunyaa wajjin dubbannee diinagdee keenya kana bakka kufee kaasuu bakka jalqabneetti kun dhufe beeki. So waan kana oomishaaf oomishtummaa keenya irratti xiyyeeffannee sochii diinagdee keenya bifa ho'iinsa qabuun keessattuu qonna irratti keessattuu industirii irratti waan kana jabeessinee yoo hojjechuu baanne deebi'ee ammas hin kufa kun immoo balaan inni baatee deemu biyyaafis uummataafis rakkoodha tokko kan kabiraa iddaasee wajjinis wal qabate hidhaa haaromsaatiin barana guutuuf deemna hagayya irratti hin guutamu guutuu hin jalqabnaa jechuudha. Kunis dhiibbaa inni fidee dhufe qaba warra biyyoota waan kanarraa gaafii qaban bira irratti keessattuu gama warra Ijiptiititti karaa dippiloomaasiitiin dhiibban isaan godhan jira sanii olitti irree sadarkaa birmadummaa biyyaa irratti wanni yaadamuu danda'u wanni ta'uu danda'u hin jira kun yaaddoo mataa isaa danda'eedha. Filannoodhaan wajjin wal qabateetis filannoon silaa barana godhamuu qaba sababa koronaatitti hin godhamne sunis rakkoo mataa isaa qaba kana hundaafuu filannoo kanarratti ammas akkuma amma kaaste balaan koronaa balaa cimaadha. Haa ta'u malee filannoon kun akka darbu manni marees kan murteesse jira. Mootummaanis filannoo afran kaa'ee heera hiikuratti kan xiyyeeffatudha. Isa filateeti manni marees kan murteesse kan mirkaneesse filannoo irrattis komatamaa jirtu. Qaamoleen tokko kan paartileen mormitootaa tokko dorgomtootaa tokkos heera mootummaa irra wanta taa'ee hin jiru. Heerri mootummaa kallattii kamiiniyyuu filannoon darbuu akka qabu wanti lafa kaa'ee hin jirudha. Mootummaan immoo kan godhaa jiru dhiibbadhaan filannoon kun akka darbu kan ta'uu qabu paartileen morkattoota mootummaa walii galanii furmaata kan ta'uu qabu marii siyaasati kan jedhaa jiran jiru. Isin immoo heera mootummaatiin ala bahuu hin qabnu. Filannoowwan afur dhiyeesse mootummaan filannoo arfan keessaa filannoo heerri mootummaa hiikaa itti kennamu irratti kan xiyyeeffatudha. Kun immoo ta'uu hin qabu. Kallattii kan himiyyuu hiikkanis kennamu filannoo naa darbu yaa dheeratu waggaa 5 darbuu qabu waggaa 5 irra darbee yaa dheeratu jedhu wanti lafa kaa'e heerri mootummaa lafa kaa'e hin jiru inni kan morman jiru. Kanaaf kunis akka rakkoo tokkootti ajandaa yeroo dhiyoote waan ta'eef mas keessa jirra waan ta'eef kan akka paartii keessaniitti akkamitti ilaaltu sin? Baay'ee gaariidha nuyi gaafa duraa filannoon galma miti baay'ee filannoo hin goonaa fi miti hin goonu. Filannoon fedhii faayidaa. Filannoon galmaa miti yoo jennu. Filannoon fedhii faayidaa uummataaf. Eekan. Dimookiraasiin hin barbaachisa. Dimookiraasiin eenyuuf barbaachisa? Uummata jiruuf barbaachisa. Gaafa uummanni hin jirre maaltu jira? Dimookiraasiin lafaa fi miti bara. Dimookiraasiin mukaa fi miti. Dimookiraasiin dhagaa fi miti. Dimookiraasiin namaaf wanni barbaachisu. So dimookiraasiin hin barbaachisa uummata Itoophiyaatiif. Uummanni Itoophiyaa bilisa ta'ee mootummaa naaf ta'a jedhu quba ofiitiin sagalee ofiitiin filatee muuduu qaba olaantummaan kasaa ta'uu qaba kana hin amanu. An isaan ta'an ofirra jigsu ka isaa ta'u immoo muudee tajaajila irraa argachuu irra jiru kana hin amanu. Amma wanni dhufe filannoodhaaf gama hundaanuu bakka nuyi qophii taaneef waa hunda miseensa keenya gubbaa haga jalaatitti leenjifne hoggansa keenya leenjifne sagantaa keenya areessine durumaa mootummaan hin barbaanne kan jedhus kan mormii garaagaraa kaasan jiru durumaa mootummaan filannoo kana hin barbaanne kanaaf kan jedhan jiru asuma ammee akkamitti ilaaltu? Yaa kun yaa mootummaan hin barbaanne har'aa miti. Gaafa duraa filannoo warri jedhu ture. Filannoo jechaa turanii gaafa mootummaan ejjannoodhaan filannoo hin geggeessinaa jedhee paartiin badhaadhinaa murtiidhaan itti gabbahu
fi deeggarsi paartii badhaadhinaatiif jiru. Erga keessattuu amma ida'amuudhaanis wal qabatee walitti makamuudhaanis wal qabatee burjaajiin adda addaa uumame waan sun gaafa kiliir ta'u gaafa hayyoota birattis hubatamu gaafa hawaasa birattis hubatamu kijibni isaan odeessaa dhufan gaafa saaxilamu nuyi parsantii 10 carraa filannoodhaan mo'amuu hin qabnu jedhanii dubbatanii ofumaafu koronaan dhufnaan koronaa waaqannuu fidee jedhan beek yoo dhageette it is a divine intervention. Nuyi rakkoorra jiru paartileen mormitu jedhe kaafaa hojjete keessattuu hoogganaa kaafaa hojjete koronaa waaqannuu fidee divine intervention nuyi rakkatee jiru nuyi garatti deemnu wallaallee koronaan dhufe xiqqoo hafuura nutti deebisee dhuguma kun anaa miti jedhe isaanuu deddeebiinii kaasu so kun maalinni nu qophii hunda xumurre filannoof deemaa bakka jirru wanni kun dhufe gaafa wanni kun dhufu koronaan kun wanni inni ittiin faca'u tokko walitti dhufee mircaa boordiin nama walitti qabee leenjisuu qabu leenjii kennuu qabu ijaaruu qabu meeshaalee waan kanaaf barbaachisan baay'ee isaan hin oomishnu alaa fiduu qabu sochiin international quunnamtiin cite xayyaarri deemuu dide baay'ee rakkate jechuudha sochiin tiraanispoortii akka barbaachisutti hin deemu hoteelonni cufaman jechuun sadarkaa sanitti walga'iin dhaabbate maaltu kana hunda laalee gattaa'ee mircaa boordiin filannoo hin ta'uu hin danda'u gaafa inni hin ta'u jedhu sanuyyuu mee laala lakkii xiqqoonni kun achi siqnee hin jarjarru jennee ture akka paartiitti lakkii darbuu qabaan jedhe paartiilee biraati gaafas har'ammoo mootummaan qophii hin qabu ka jedhan taate sooba jechuudha as deebinee garuu gaafa dubbii duratti ilaallu filannoon mataa jiru irratti qarree qoranii filannoo gochuudhaaf bakka qophii qabnutti wanni filannoo gochuu nama hin dandeechifne dhibee hamaan addunyaa kana raasee dhufe koronaadha wanni maal goone ay filannoo noo galma ta'e abbaan fe'aaduu abbaan fe'aafuu filannootti deemtaa jechuudha filannoon immoo galma moo maali yoo jette filannoon faayidaa uummataatiif wanni jechuun labsii yeroo ariifachiisaa maaliif ana heerri mootummaa kenne keeyyata 93 jalatti mirgi dubbachuu mirgi socho'uu mirgi filachuu mirgi ijaaramuu hundi hin jira beek heerar kun hundumtuu hin barbaachisa nama dhuunfaafis hin barbaachisa gurmiifis hin barbaachisa garuu gaafa dubbii hamaan dhufe gaafa yoo heerarri biyyaa dhufe gaafa dhibeen akka ammaa kun dhufe wanni sun rarra'uu irra jira mirgoonni sun daangeffamuu irra jiranii hanjedhu heeruma kaa'e maaliif kaa'e waan sanirra jabaa jira jechuudha mirga dubbachuu kiyyarra mirga jiraachuu kiyya caala anaaf mirga filachuu kiyyarra mirga jiraachuu kiyya caala anaaf so wanni mirga jiraachuu uummataatti balaa fide an uummata lafarraa fide reeffa hin argita ameerikaa keessa guyyaa guyyaan nama meeqatu du'e itilii meeqatu maal ta'e faransaay meeqatu maal ta'e ispeeyin nama meeqatu dhume ingiliz nama meeqatu dhume kana hin garte kun lubbuu namaa aay abbaan fedhe aduu abbaan fedhe waan fedhe haa ta'u filannoon galma haa goonu akka jedhan ta'e rakkoo tokko lammaffaa heerri mootummaa maal jedha heerri mootummaa bakka rakkoon jirutti hiikoo natti kennuu hin dandeechanii dhufuma isaati qaamni waan kana hiiku immoo mana maree federeeshiniiti aangoo mana maree federeeshinii keessaa olaanaan heera biyya kanaa hiikuudha kana katume heera nu miti amma miti gaafa inni tumamuun ijoollee xiqqaa atis akkasuma gaafa keeyyanni kun tumamu heera akkaayi ammoo ani gumii qulqulleessituu dhimmoota heeraa hin jira isatu qulqulleesse ogeeyyiidha jedhu sun ogeeyyii seeratti manni murtiitis keessa jira isaanii allaalee waan kana dhiyeessu so kun akkanatti maaliif akkana ta'e maaltu walirra oole gama tokkoon haalli nama muddu jira keeyyata 93 jala labsii yeroo ariifachiisaa mootummaan labsuu hin danda'a gaafa rakkoon akkanaa dhufe ka jedhu heera kaa'ee mootummaanis san irratti hundaa'ee labsee jira uummannis ta'ee hin ture malee sirumaa'uu jedheera karaa biraatiin immoo barana filannoon kanaan dura godhame waggaa 5ffaan isaa barana waan ta'eef barana hin dhumata filannoon barana geggeeffamuu qaba kun keeyyata 54 jalatti ilaaluu hin dandeecha yoo achitti ilaaltu wanni kun lamaa walitti bu'eera
Labsiin yeroo ariifachiisaa asiin jira haalli nama muddu jira gara naan immoo filannoon jira. Okey kamtu caala. Atamma akka gaazexeessaatitti ana nagaafachuu fi bakka kana tarree qabattee jirti. Amma odoo miilatti biddisi qabate. Amman kana fixutti haa ta'u jettaati. Moo maal goota? Waan kana waan haasoftu kana dhiiftet ibidda ofirraa dhaamsitet booda itti deebita sanuu fayyaan kee kasi dandeechisu ta'e jechuudha. Akka na beeku dhugan. Filannoodha moo lubbuu mataa baraaruutu caala. Kana kiliirlii namiifuu galuu qaba jechuudha. Nama asirratti burjaajii mootummaan fedhiin qabu mootummaan aangoo dheereffachuu fi danqaa akkanaa kana keessa gadadoo akkanaa kana keessatti halkanii guyyaa bakka hirriiba hin qabnetti kun aangoo miti bara. Amma isaan kan jedhan yeroo baay'ee furmaata kan kennuu dandeessu heera mootummaa irratti ifaan ifatti filannoo waggaa 5 darbuu hin qabu waan ta'eef artikila biraas filannoodhaaf addatti wanti kaa'ee hin jiru gaafa rakkoon akkasii dhufu filannoof jedhee filannoon darbuu qaba jedhee waan ta'e waan hin qabnee fi wanti akkasii waan hin jirree fi kan furmaata ta'u fulbaana 30 booda dursee akkuma kanaan dura mootummaan kun paartileen morkattoota kan wajjin mari'achaa turee fi mari'ataa jiru marii siyaasati. Siyaasatu hiika waan kana malee moor siyaasa irratti xiyyeeffachuu qabna. Teenyee mari'annee waan kana furuu qabnaadha. Heerri waan kiliir kaa'ee jirudha kan isaan kaasaa turan. Isin marii siyaasaa kana xiyyeeffannoo akkamitti kennuu dhabdan? Lakkee nu tokko marii siyaasatii fi xiyyeeffannoon dhoowwan. Amma kan isaan jedhan sanillee sirriitti beeku. Amma namni ogeessa seeraa ta'e heeras haa ta'u seera yoomii kama ka jedhu sirriitti beekamuu qaba. Yoomii kama. Tokkoffaa gaafa keeyyanni tokkoo fi keeyyanni biraa walitti bu'u gaafa wal dhabu sun lamaan maal goona akkamitti hiiknaa ka jedhu wannoo qabu qajeeltoo qabu hin hiikama gaafan. Gaaf biraa gaafa seerri callise. Fakkeenyaaf waan tokko jedhee irra darbee waan biraa jedhee achi hedduu sanitti wanni biraa silaa wanni jedhamu yoo hafu inni hiikama silence of the law jedhan gaafa seerri cal jedhe banaa jira banaan kun hiikoodhaan guutama. Kana nu miti baran baasa saayinsiin seeraa akkana jedha. Amma nu mudate kana labsiin yeroo ariifachiisaa labsuu hin danda'a mootummaan jedha gara naan filannoon waggaa 5 deemuu qaba jedha. Waan kana lamaanitti yoo wanni kun lamaan walirra oole maal haa ta'u ka jedhu keeyyanni hin jiru. So maal ta'a biyyi biraa maal godha akkanatti? Saayinsiin seeraa maal jedha? Gaafa immoo heerri kun tumamu warri mari'ate maal jedha? Yaan akkanaan kaane yoo ka'ee jiraate deebiin kenname maali? San hunda laalameet asirraa hiikoon kennama jechuudha. Hiikoo kennitee banaa san guutu. Kun waan nuuf hin miti saayinsii seeratti kun. Yookaan immoo fakkeenyaaf keeyyanni tokko jiraate keeyyanni sun qalbii namaatitti amma yoo fudhatama dhabe yoo laaltu waan sababaan deeggarame yoo ta'u baate akkamitti addunyaarraa kan irra darbuu danda'a keeyyanni tokko kennamee duraan jedhame fakkeenyaaf dubartiin hin filtuu wanni jedhu Ameerikaa keessatti hiyyeessi hin filuu wanni ture jiru. Baay'een isaa hiikoodhaan sirratti maal jennaan gaafa san of course akkasitti yaadamaa ture. Gurraachiin filuu akkasitti yaadamaa ture gaafa immoo silaa qalbiin namaa hubatee bira gahu kuni absurdiitii fida maal jechuudha han jedhu dhufa jechuudha. So kanaafu nama lammii erga ta'e lammiin hundumtu ka jedhu akkasitti hiiktaa jechuudha. Hiikoodhaan wanni baay'een sirratti. So wanni hiiknu waanuma barreeffame fakkeenyaaf bishaan jechuun maal jechuudha or midhaan jechuun maal jechuudha or wanni ta'e maatii jechuun maal jechuudha maatiin jira maatiin kun nama meeqa qabaa isa jecha hiikuu miti. Jecha hiikuun jiraachuu danda'a. Irra caalaa garuu bakka banaan seeraa yerootti hiikoodhaan guutuu waan jiru. Kana achi garuu wanni amma marii siyaasaa isaan jedhan kun marii siyaasaa muummichi ministeera waajjira isaaniititti yaamanii yeroo labsii ariifachiisaa sanis waan biyyi keessa jirtu yaaddoon biyyatti deemaa jiru maal akka ta'e itti himanii tarkaanfiin mootummaan fudhatu hedus kanaa jedhamee itti himame wajjumaan dubbatanii boordiin filannootis waan kana filannoo baran geggeessuu hin danda'u jedhee mariisise akkasitti hubataniiran. Gaafa immoo dheengadda waan kanarratti amma banaa seeraa kana akkamitti cufna ka jedhu mootummaan filannoowwan jiran afran
dhiyeessee jira yaame yaada hoo qabdan gabbisaa jedhee kun marii kanaa olittis mariinoo barbaachisa gochuu hin dandeenye garuu akka isaan jedhanitti mariin isaan jedhan amma maqaatu marii malee mootummaa ce'umsaa ijaarraa mootummaa rakkoon jiru rakkoo siyaasati miti rakkoon siyaasaa tureera kanaan dura yoom ture 2008 2009 2010 rakkoon siyaasaa tureera uummanni hin bulwedhee fincilee karaan cufamee wanni meeqa badee mootummaan qabuu fi uummata hedduu rakkoon tureera so yeroo sanitti waan kana karaa marii siyaasatiin hin furraanoo taate sirrii rakkoo siyaasati waan ta'eef har'a ka dhufe rakkoo siyaasaatii miti dhibeen addunyaatti dhufe paandamik korona an Itoophiyaa qofayyuu miti an addunyaatti mootummaa mitan fide mootummaan amma danda'ametti humna qabu gurmeessee waan kana ittisuuf hojjete so kun rakkoo siyaasaatii miti siyaasaan furroonneedhaan hin jiru rakkoo seeraati seera keeyyata heerati heera keeyyata 93 fi keeyyata 54tu wal dhab achi hedduu maaltu ta'uu qabaata kanammoo hiikoo heeratiin guunnaa jechuudha kuni wanni isaan jedhan ammoo odoo amma waan isaan jedhan kun waan ta'u ta'e hawaasaaf if akka ta'u maaliifuu mootummaan ce'umsaa odoo hin taa'u ta'e haala amma jirru kana keessatti mootummaa jaba ariitiin waa murteessu ariitiin waa raawwatu barbaachisa mee warra sagantaa isaanii gartokkeen Itoophiyaan barbaannu jedhu gartokkeen immoo Itoophiyaa afaan tokko aadaa tokko hambiifata akka barbaanne jedhu achi keessatti kun magariisa keelloo fi diimaa waan jedhan kana arguun barbaannu hin jedhu kun immoo waan urjii amma irra jiru kana irraa balleessin hin jedhu waan akkanaa kana mootummaa tokko keessatti fidde yaada tokko watti dhiyeessitu hoggaa tokkotti mari'atee murteessuu hin danda'amu oo amma kana keessatti warri kun paarlaamaa Huseen waan akkana kanaaf bar filannoodhaan abbaa uummanni barbaadu haa seenu achi keessatti alaallo hin jennu warra garii yaanni harka kufeera tarii waan kana yoo isaan mari'atanii sadarkaa sanitti dhufuu hin danda'anii taadha akkuma marii furmaanni siyaasa jedhan jarri kun walii galuu hin danda'anii taadha kanammoo hoo tokko odoon ta'in murteessuu dandeenya hoo tokko odoon ta'in hoo lama odoon ta'in irra deddeebiin warri wal fakkaataa walitti dabalamaa muummichi ministeera wanni kun mariidhaafis paartii 150 ka jiru kanaaf meeqa teessoo hundumtuu paartiidha maqaa hundumtuu paartii kanatu kanarra wayyaa wanni ati ittiin madaaltu hin jiru filannoon uummataa dhufe kaaniif deeggarsa kenne kaan deeggarsa dhoowwate kuni uummata biratti fudhatama qabaa jabaa jechuu dandeessi kun immoo fudhatama hin qabu laafadha jechuu dandeessi amma garuu mircaa boordiin beeka jara kan paartiidha hundu 150 akka wal fakkaatanitti walitti gurmaa hookan adda uummadhaa koaliishinii hookan walitti makamaa yaada walirraa maal ennaan dhimma biyyaa irratti waan biraati irratti illee mari'achuun hin danda'amaa dabara aangoolleen qoodannoo ka jennu taate wajjiin bulchinoo ka jennu taate hin danda'amu garuu amma kanatti yoo baay'attan rakkoodhaan garuu qe'umattuu amma sadarkaa walitti odoon ta'in namni wiixata walii galee hojjaa lama fuqee kiyya keessan bahinii jedhee ibsa waliin baasu qe'ee qoodate keessattuu ganda keenya kunii achi qe'ee keenya kunii as qe'ee keenya afaaniin tokkummaa Oromoo lallabaa qe'een qoodate namni wal keessan baanu jedhee bakka kun akkamitti ta'a mootummaa akkamiitiin kana hojjetamu hin ta'u jechuudha kanaaf maaliin namuu yaada isaa dhiyeeffatu filannoon hin dheerata filannoo asirra turuu aangoo kanarra turuu hin barbaannu nu yaada qabna sagantaa qabna imaammata qabna waan kana uummata keenyatti himannee jirra ammas deebinee hin himanna zeen yaada keenya laalee uummanni nu filannee amanna yoo nu filuu baate yoo isaan filate haa dhufan rakkoon qabu sun akkasitti deema. Yeroo garagaraas uummanni Oromoo qabsaa'aa ture asis akka Oromoo tokkotti qabsaa'aa turte har'alleen gaafiiwwan koo kan kanaan dura Oromoon gaafii akka gaafitti gaafachaa ture kan akka ammallee waa'een afaanii gaafii murtaa'oon Oromoon gurguddoodha jedhu ammallee akka deebisuu irratti atattamaan deebisuun ammas deebi'aa jiru lafarraa harkifataa jira biyyi rakkoo keessa jirti hin beekamu kana cinaatti garuu maal hojjechaa jirtu gaafii uummataa kana deebisuudhaaf uummanni kun kana boodas yookaan gaafiiwwan kanaaf karaa fincilaa yookaan karaa biraatti deebuun isa barbaachisa natti fakkaatu Oromoon waggaa 150 qabsaa'e maalumaaf komiiwwan yookaan
qaawwa kanatti fayyadamee uummanni akka kaka'u uummanni akka komatu maaliif godhama maaliif cichitanii deebii kana akka paartii badhaadhaatti waan Oromoon gaafatu kana deebisuudhaaf lafarraa harkistan. Yoo dhugaa dubbanne waan nu hojjenne itti yaadameeti jal'ifamee akka waan homtuun ta'iniititti namni hima malee waan gurguddaa hojjenneerra uummata keenyaaf. Gaafiin uummata keenyaa gaafiin Oromoo ijoodha jennee kan qabanne nu dimokiraasii. Ijoodha jennee kan qabanne dimokiraasii. Dimokiraasiin uummanni kun waan inni fedhu akka tolfatu ni waa hunda Oromoodhaaf hin tolchine jennee yaanu. Waa hunda waan Oromoon barbaadu hunda nu tolchuu hin dandeenye. Oromoon garuu tolfatuu danda'a. Waan barbaadu jechuudha. Kanaaf waan danqaa isatti ta'e kaleessa akka inni mari'achuu hin dandeenye, akka inni dubbachuu hin dandeenye, ani isa ukkaamsu. Akka inni socho'uu hin dandeenye, ani isa sakaalu. Akka inni hojjetee argachuu hin dandeenye, hangufuu isa ta'e waan san jalaa buqqisuudha. Fakkeenyaaf bilisummaa miidiyaa, bilisummaa siyaasaa finneera. So Oromoon mari'atee ijaaramee diinagdeedhaan of guddisuun immoo isarra jira. Akka aanaa isaatiitti akka ganda isaatiitti riisoorsii achi jiru moobilaayiz godhee fayyadamuun irra jira. Namni dhoowwoo jiraate amma irraa dhoowwe. Kaleessa nuu humna hin qabu. Amma sun cabeera uummataa wajjin taanee cabsine. So Oromoon akka hojjetatu, Oromoon akka baratu, Oromoon akka gurmaa'u karaan banaadha. Warri kaan garuu maal godhan? Riyaalitii dhugaa qabatamaa har'a jiru Oromoon akka hin argine godhanii qalbii Oromoo kaleessa irratti hidhanii boof boochisuu keessa Oromoo tursan. Waan baay'ee hayyuutu hojjeta. Waan baay'ee ogeessatu hojjeta. Malee nu akka paartiititti kallattii keenya malee waa hunda nuun fidnu jechuudha. Dubbii afaanii afaan akka imaammataatitti sadarkaa federaalaatitti afaan 5 afaan hojii mootummaa federaalaa akka ta'u imaammanni mirkanaa'ee jira. Sun jechuun maal jechuudha? So kanaa jamma namni afaan kana dhaqee qoratu taa'ee miti. Waan hanqate. Yuunivarsiitiin hojjechuu qaba. Haayiskuuliin hojjechuu qaba. Hayyuun afaanii hojjechuu qaba. Seenee jechuudha. Riisoorsi moobilaayiz gochuun hin barbaachisa. Waan kana tumsuuf. Nu waan ofii keenya goonu hin goonu. Afaan Oromoo achi keessatti waan isaa malu waan akka mootummaatitti godhuu qabu. Afaan Affaaris afaan Somaaliitis hundumtuu Itoophiyaan akka Itoophiyaanota hunda hammattutti ijaaramuu qaba hin hojjennu. So gaafiiwwan kaan gaafii amma abbaa biyyummaa gaafii biyya kana keessatti akka barbaachisu akka dhaabbata ofiitti hirmaachuu hojjechaa jira. Waan waggaa 150 ijaarame hundumaa irra jigsite akkas gochaa miti hin jirru warreen riifoormiidhaan itti deemaa jira. Caasaan nageenyaa waan inni fakkaatu uummanni keenyas hin beeka namuu hin beeka. Addunyaatu beeka caasaan nageenyaa biyya kana. Amma immoo waan inni irra jiru nama beeka. Amma akka kaleessaa sanittii fi akka har'aatitti ilaalcha achi jiru asii uummanni akkasitti ilaalaa maal ta'e kun hin jijjiirre instituushinii jijjiiraa jira. Instituushinii jijjiiraa jira. Dirree miidiyaa waan inni kalee fakkaatuuf waan inni irra fakkaatu tokko bilisummaadhaan dubbachuun bilisummaadhaan hojjechuun gaafii Oromoon turre kalee. So kanan deebifne nu homtuun taane homtuun jiruu sirumaa kaleessa irra dubbiin nutti hammaate namni gariin bara nama ajjeesuus mirgase nama arrabsuus mirgase hatuus mirgase saamuus mirgase namni kun immoo sirrii hin ta'u kun daangaa seeraa keessatti waa hunda gaaf tokko deebisuu hin dandeenyu nu waan deebifne an dursine itti aanee waan dhufu wanni dura injifannoo argate Oromoon sakiiruu godhuu qaba dura beeku waan argate isa sakiiruu godha an biraa dabalachuu dhaqa yoo kun immoo waan harkaa mucucaatu ta'e kun ammas deebi'ee square one lakkoofsa tokkotti immoo ganaa deebi'ee qabsoo eegala kun akka hin taane eessarratti dura maal hojjenna ka jedhu hojjenneera hojjechaa jirra ammas gaafiin Oromoo fedhiin Oromoo wanni nafin immoo hin jiru hin jenneen waan baay'ee tof kan ammoo uummanni mobilaayiz ta'e akka bilisoome beekee namni gabrummaa walitti lallabu kun dhiise akkamittan
fedhii uummataa kana guutuu keessatti gaafii uummataa kana deebisuu keessatti qoodi kiyya maaliidha yaayyuun itti hirmaatee hojjechuudha qaba. Inni biraa kan keessumaayyuu paartiin badhaadhinaa ittiin komatamu sabboonummaa akka hin qabneetti keessumaayyuu sabboonummaa Oromoo. Sabboonummaan Oromoo yeroo ammaa kana akka kufaa jirutti akka dadhabaa jirutti tarii qaawwa isin yookaan immoo waan silaa Oromoon isin irraa hin barbaadu gootaniitu immoo hamii kana yookaan immoo komii kana isin akkamitti ilaaltu yeroo hedduu waa'ee Oromoo sabboonummaa akka isin paartiin keessan sabboonummaa hin qabneetti akka sabboonummaa Oromoo kana ajjeesaa jirutti mallattoowwan tarii aktiivistiinis hayyoonni tokko tokkos fudhatanii ittiin isin komatan kana maaliif mallattoowwan akkasii hambisuun hin danda'amne sabboonummaan Oromoo cabuu danda'a? Lakki amma dubbiin sabboonummaa waan jedhan kun yeroo wayii bakka wayiititti waltajjii wal geenyeeti sabboonummaa waan jedhu dhufe. Sabboonummaan kun maalinni mee lakkoofnee haa beeknu hiikoon isaa ka jedhu ana gaafata. Namni waan kana hiikoo itti kennuu barbaadu hin jiru. Sabboonummaan hin barbaachisa. Sabboonummaan motora. Yoo jenne garuu maaliin ifa ka jedhu sirriitti beekuu qabu. Sabboonummaan uummata mararfatanii onnee guutuun uummataaf of kennanii hojjechuudha. Yoo qabsoo taate uummataa jecha du'uudha. Fedhii uummataa lakkaa'anii, fedhii diinagdee isaa lakkaa'anii, fedhii siyaasaa isaa lakkaa'anii, fedhii hawaasummaa isaa lakkaa'anii tokko lama sadii anaa baduuti kun immoo uummataaf haa ta'u jedhanii akkasitti of kennanii deemu. Akkanumatti sabboonummaa jedhanii harka dhahanii. Kana godhaa jirtu amma waan amma jettu akka paartii keessanitti godhaa jirtu. Nu akka paartii keenyatti qabatamaadha waan dandeenyu hunda godhaa jirra. Waan dandeenyu hunda godhaa jirra. Jechuun rakkoon uummata keenyaa tokko ka diinagdee atuun beekta. Kanaan dura waggaa dheeraaf maqaa qonnaan bulaatiin daldalamatu. Qonnaan bulaadhaaf xiyyeeffannoo kenninee ka jedhu imaammanni dimokiraasii warraaqsaa ture. Garuu tiraaktera takkitti qaraxa malee hin galchineef. Nu maal goona irra? Tiraaktera almost gara 2000 fideera. Paampii fideera. Kana maal gochaa irra akkamitti motora fideera. Akkamitti galchine qaraxa malee galchaa fiira. Qonnaan bulaan haa fayyadamu. Waggaa 27 kana misooma baadiyyaatiif xiyyeeffannoon kenname jedhamaa bahee waa takka kan hin godhamin qonnaan bulaan lafa isaa loon isaa qabsiisee akka liqii liqeeffatuu danda'u baankiin haala mijeesse. Nu amma faayinaansii baadiyyaa diriirsineerra. Kun beeki laandislaayidii akka gaafa gaafii lafaa deebi'ee sanitti qonnaan bulaan lafa isaa yeroo adda addaatitti qabsiisee liqeeffatee ittiin hojjetee bu'aa argatee achii booda deebisee akkasitti ittiin hojjechuu danda'a qabeenya isaa. Qabeenyi isaa qabeenyi qonnaan bulaa faayinaansii ala ta'e gaalli meeqa kumaatamaan lakkaa'amu miliyoonaan lakkaa'amu sangaan meeqa miliyoonaan lakkaa'amu faayinaansii biyya kanaa keessatti akka lakkaa'amne godhame kana jijjiireera. Jallisiin bishaan akkanumaan yaa'u ka Baalee keessatti hojjetame qofti hektaara meeqa akka hojjetamu wannoo gooneera. Warraaqsa diinagdeetiin wal qabatee industiriyaal paarkii bulbulaatti ijaaramaa jiru. Keenya wannoo kanaan Shaashamannee sana ani tiraaktera oomishu. Waan kanneen wanni gooneef jiruun uummataa akka jijjiiramuuf. Dirree miidiyaa kana dirree siyaasaa kana bilisa ka gooneef gabaa yaadaa banaa ka gooneef uummanni waan isaa toluu fi waan isa miidhu akka ofiisaatii ilaalee gingilchee addaan baafatuuf. Kana wanni gooneef bar odoo arrabsamu odoo dhagaa meeqa nutti darbatamu obsinee goone bar. Wanni baay'een seera cabsee bakka jirutti. So waan namni halkanii guyyaa borusiif taanis irra deddeebi'ee warri kun sabboonummaan qabanii sabboonummaa nu qaba. Sabboonummaa keessan fidaa yoo ta'an shilingii namatti hin kennin. Bar nu yaga sadarkaa dhiiga kennuutitti deemaa irra hoggansi keenya gubbaa haga jalaatitti. Ammas wanni miseensa keenya jalaa haga gubbaatitti ajaju. Haga sadarkaa dhiiga kennuutitti. Haga sadarkaa lubbuu kennuutitti. Uummata kana baraaruuf haa hojjetu jennee xiiqiin itti galchinee hojjechaa jira. Hanqinni achi keessa hin jiru, namni lallaafaan namni hattuun achi keessa hin makamne jechaa hin jiru. Hanqina qaba. Daayireekshiniin nu qabnu, kallattiin nu qabnu garuu waan kana jechuudha. Akka waliigalaatiif yoo laaltu
Jarri kun sabboonummaan qabanii federaalizimii diiguuf deemanii oromummaa balleessuuf deemanii jechuun akka waan isaanummaan qofti oromoo ta'anii. Qaamni birootillee oromummaa akka waan oromummaan cabeetti PM keenya dabalatee oromummaa cabsuuf akka hojjechaa turetti kan kaasan illee jiru. Laali sun amma dhiyootan wanni an argu qaamni biraa itti yaadee godhu herreega qaba qaamni biraa. Qaamni keenya immoo herreega namaa raawwachiisa. Maal jechuudha? Biyya kana keessatti siyaasi biyya kanaa sossoo'uu ka danda'u Oromiyaa keessatti yoo ibiddi qabate qofa. So maal gochuu barbaadu muummicha ministeera abaaraa ka bahe itti kakataa ka bahe abbaa dabaree jechaa ka bahe as deebi'eeti namni kuni Oromoo nu cabsee edee kun achii dubbata. Kun immoo dhugumaa jedhanii edee tasii fuudhee odeessa. Waltajjii nan irra jirutti muummichi ministeera Oromoo nan caccabsa jedhanii kijiba adii kan ani beeku kan namni 52 beeku waltajjii nan irra ture akkana jedhee hidhameet kijibaan barreeffame. Kun hundumtuu maal sabboonummaan qabanii federaalizimii diiganii propagaandaa duraan deemu Itoophiyaa dullatti fiduuf deemanii Itoophiyaa dullattiin deebiteetu dhufuu hin dandeettu. Odoo abbaan fe'ee tsalootii godhe inni qaata darbe. Garuu waan kana hunda yaada waan ofii hin qabneef imaammata waan ofii hin qabneef kana goonaa kana hojjannaa qonna irratti kana goonaa seera irratti kana fooyyessinaa warri waada kana hin qabne kana godhu. Naanna'ee garuu kijiba sadarkaasanii dimokiraasiin biyya kanaa haa gabbatu. Reefu namni ukkaamsa jalaa bahee hafuura iyyuu haa baafatu jedhamee cal jedhamnaan arrabsoon kijibuun hundi mirga se'e namni jechuudha. Kanaaf waan san amma keessattuu waan amma muummicha ministeeratiin wal qabate gaafa yaa'ii ODP koree giddu galeessaa kadhumaa ka jedhu sun waan anan achi tureef waan nama 52 bakka san tureef dubbii kijibaa akkasitti deemisan akkanatti hin dhiifnu isa seeranuu qulqulleessinee gaafata akkanatti waan hafumite jechuudha. Yeroo baay'ee akkuma sabboonummaa kanas wal qabate yeroo baay'ee atis yeroo baay'ee fuula kee Facebook irra peejii keessarratti hin barreessita. Yeroo baay'ee immoo koomentiin sii dhufa. Waan barreessitu kana namoonni tokko tokko akka waan badaattis kan fudhatan jiru. Yeroo baay'ee ati hoogganaa qaama paartiiti. Ata karoo kana namoonni fudhanne jira. Maaliif nutti deddeebisaa? Maaliif deddeebisaa? Maaliif deebii kennaa? Kan jedhanii yeroo baay'ee gaafatan jiru. Wanti kun ejjennoo keeti moo mee maalirraa maddeeti ati yeroo baay'ee waan kana kan ata karoo kana keessa galtu? Namni waan baay'ee gaafataa jiru. Baay'een hojii hin qabu Facebookuma barreessa'ii namni jedhus jira. Fi maaliif akkana godhaa an jedhu jira. Actually ani afaan paartii sabquunnamtii paartii kiyyaati. So wannan dubbadhu yaa ofii kiyyaa fayyaadee dubbadha. Wanni marennee dubbannus jira. Yaada paartii kiyyaati dheedan dubbadha. Yoo wannan dubbadhe immoo karaarraa gore paartiin wanni kun sirrii miti jedhee nagamaggamuu hin danda'a. Haa ta'u malee garuu yaada paartii ta'ee dubbadha. Yaada kiyyan dubbadha immoo. Malee qalbii nama biraati yaaduun hin danda'amu. Kallattiin tokko tokko hin jira. Kallattiin paartii keenya dhugaan akka mo'uu barbaada. Muummichi ministeeratis akka paartiittis paartiin badhaadhina dhugaan akka mo'uu barbaada. Dhugaan akka mo'u. Maali namuu haa dubbatu wanni dirreen kun banameef kanaaf. Namuu haa dubbatu eenyutu dhugaadha eenyutu dhugaa miti haalaan namuudha deemee yeroo adda addaa Oromoon dubbateera kanaan duras maal jedhe dhugaa fi ulfi bulee mul'ata jedhe. Ammoo galaa fi kijibni immoo bulee dhuma ta'e. Kun garuu yoo maal ta'e yoo hundumtuu dirree argatee qilleensatti bahee namni miizanuuf hiree argate. Nami gariin maal jedha ofiisii arrabsa waan ati hin ta'in waan soba siin jedha gaafa ati dubbatte immoo akkam dubbattaa siin jedha. Jechuun maal ati harka maradhuuti taa'ii ani immoo siin dhaanaa jechuudha. Kun jechuun jaraafuu gowwummaa akkamii akka ta'an hin beeku. So wannan barreessuuf uummati keenya
biyya keenyaafis uummata keenya uummata naannoo keenya uummata Oromootiifis rakkoo guddaan boruuf iftaanillee kijiba. Caasaa mootummaa keessatti illee gabaasa kijibaa ta'e nu rakkisa. Caasuma mootummaa keessatti kijibni biyya balleessa. Aadaa keenya keessattis kijibni safuu namni kijibu. Kijibi gaafa olaantummaa argate bar biyya kana instituushinii biyya kanaa caasaa mootummaa biyya kanaa wanni cabse kanaan duras kijibni olaantummaa argachuusaa. Namni kijibe ol guddate namni dhugaa dubbate immoo gabbu'aa ture. Dhugaa dubbachuun bee rakkoo ture kaleessa. Amma maalirra jedhu yoo ati jechuun namni sun ijaaramee sitti ijaaramee jechuudha garee sitti ijaarrate namni sun akka ati dhugaan dubban yookaan jaldeessa fakkeessee si kaase jechuun yaada ati kaaftu san yaadni ati jette kanarra dogoggora akkasiin hin jedhe yookaan waraabessa godhee dhiiga afaan si dibe argite yookaan gaararraa si godhee waan adda addaa yookaan immoo dhagaa si godhee afaan sitti tolchee jechuun si cabsuuf akka ati waan san sodaatte namni waan kanaan cabee har'aa miti bee kanaan dura waan kanaan cabee gabaa yaadaa keessaa bahe akka jarri jedhu akka hin jenne wanni jarri ittiin deemu sirri miti. Ofii keeti waan ati jettu immoo jette waan kana jarri hin dabaddaba itti ijaaramee jechuudha. Kanaaf kallattii kanaan dhufu an amma wanni an jedhaa itti amanee dhugaadha jedhee waan jedhu malee nam tokkollee miidhuufii miti ammoo kallattiin paartii kiyyaa kana jedheen dubbadha. Kallattiin paartii kiyyaa ammas kana ta'u irra jira. Asii gadis kijiba keessaa baanu malee hin fayyidu. Paartii badhaadhinaa Oromiyaa irraa obbo Taayyee Danda'aa waliin goone keessumaayyuu haala yeroo fi filannoonis wal qabatee dhimma koronaatiin wal qabatee mariin goone kanuma fakkaata. Hojjamtoota hordoftoota keenya waan nu hordoftaniif ulfaadha galatooma. Carraan jireenya